بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بليانكو أرد أمسا مئة تكون سني دبرسو برباده مال سني فكات جتش توكج يوخان قبين أفان الرمو جه نموت كما توكج على ججبسوف هم نجد أكقبن بيتا جتش سن يوخان قبين سن إنيو فادلات namoota jidduu osoo teessuu kophummaan sitti dhagayamee hin beektu mufattee qalbiin kee si cinqamee osoo jirtu rakkoo si cinqaa jiru san caalaa namoota rakkoo keessiif hubatan dhabuu keetiin gadditee hin beektu jecha tokkicha kana dhabuu isaatiif jee firas tahee hiriyaa lubbuu isaa qaalii dhabe hin beektu jecha tokkicha kana dhabuu isaatiif osoo of beeku kan of miidhiyoo nama meeqa laata jechi tokkichi kun namoota afaanii baafatanii namaaf gumaachaniif akka tasaa yoo madaalame hanga goflaa bookee tokkollee madaaluu dhabuu danda'a. haa ta'u garuu namoota rakkoo fi cinqii garagaraa keessa jiraniif jechi tokkichi kun jireenya isaanii guutuu jijjiiruuf humna guddaa qaba. eeyyee fedhii rabbiitiin jireenya isaanii jijjiiruu ni danda'a. hibboo jechi kun eenyu kami jechi kun abshiir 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 obboleessa koo abshiir obboleettii koo rabbii yeroo hunda si waliin jira. sababa akka malee dhukkubsatteef siree gubbaa yeroo dheeraadhaaf ciisaa jirta abshiir rabbiin fayyaa keessiif deebisuuf dandeettii guddaa qaba. abbaan manaa keetii haalaa fi amala gaarii sitti agarsiisuu dhabuu isaatiin bultii kee jibbitee rabbii kee dagattee hin beekta. abshiir haati manaa abbaa manaa irraa haqa guddaa qabdi. rabbii kee jabaadhu kadhadhu. dadhabina isaa hedduu hin ilaalin cimina inni qabu tokkichatti obsii of jajjabeessi. obboleessa koo haati manaa keetii kabajaa fi jaalalasiif dhabuu ishiitiin ajaja abbaa manaa ishee diddee islaamummaa irraa bahaa jiraachuu ishiitiif qalbii cabsitee mufattee ni beekta. abshiir dubartiin haala faallaa dhiiraa irratti uumamte qalbiin cabsin. lammiin kee jaarraa hedduudhaaf hacuucamaa ture ammas deebi'ee hacuucamuu isaatiif eenyummaa ganama rabbii wajjiin si uume jibbitee of komachaa jirta. abshiir jireenyi lafa addunyaa qabsoo barbaada. kallattiisiif mijaaween qabsaa'uu jijjiiruuf tattaafadhu. wanti yaaddee fi karoorfatte galmasiif gahuu didee dararamaa jirta. abshiir ka'ii onnadhu. abdii hin kutatin. maatii kee yaaddee yaadaan dhiphachaa jirta. abshiir jabaadhu murtii rabbii hundi khayrumaaf. badii hojjetteef gaabbitee of komachaa jirta. abshiir rabbiin gara laafaa fi araaramaadha. jireenya addunyaa ofirraa itti dhiisi karaa rabbii keetii deebii. barattee eebbifamtee hojii dhabuu keetiif jireenya jibbitee of hifattee jirta. abshiir du'aa'iin waan hin jijjiirre tokkollee hin qabu. atumti qalbii kee hin cabsinii mataa kee ol qabadhu. yaa dubartii dubartummaa ishiitiin rakkoo adda addaa dhandhamaa jirtu obboleettii koo jaalatamtu abshiir akkatti haala salphaadhaan daftee abdiinarraa hin muratin. akka Aayishaatti, akka Kadijjaatti, akka Faaximatti fakkeenya dubartii gaarii ta'i. abshiir jabaadhu gootummaa kee agarsiisi. abshiir obboleessa koo abshiir obboleettii koo yeroo abdiin ilma namaa addunyaarraa dhabamee jiru kanatti abdii kee ilma namarra hin kaayyatin. ol je'i qalbii hin cabsin. rabbiin si uume
raammoo fi mixii xiqqoo sanuu hin daganne sis gonkuma hin dagatu. Kanaaf yaa obboleeyyan koo yeroon gaddaa asirratti haa raawwatu. Imala jireenya keetii bakkuma itti dhaabde irraa jalqabii abdiidhaan itti fufi. Abshir, abshir, abshir.